Oduun haaraa inni maaltu jira har'a? Durirraa namni Yahudaa bira dhaabbatu ture veto Ameerikaati. Har'a vetoon dhufteeti gamanaan deebitee biyya Islaamaa bira dhaabbattee Jumhuriyaa Islaamiyaa Iraaniyaa bira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, kun waan Rabbii keenyatti galateeffannu jechuudha. Kanaafuu har'a guyyaan warra Gazzaatiif guyyaa akkaan gammachuuti. Warri Gazzaa ni jira, inni gara jahannam deemee jira jechuudha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Har'a wanni haarayni jabduun jirtu, biyyoota hedduu irratti tarkaanfii guddoo fudhatte waraanni Iiraan, Harasu Thawriin, Maqarra Khaatam al-Anbiyaa, tarkaanfii gurguddoo bakka adda addaa fudhatan. Bakki har'a qaceelootti haleelamte irraa Ordoon keessa kaambii hooggansa cimaa ka jiru achirraa hoogganamu kajaarsaa qaceelootti haleelamee jira. Akkasuma ammas Bahreenii fi Qaxarii fi Imaaraat, Kuweet, biyyoonni kun tokkollee hin hafne. Kaambiin salxaanata Umaan keessa jirtulleen, Umaanilleen hin hafne, biyyoota hundaa'uu takka takkaan irra bubuufte jechuudha. Isaanis as deebi'anii magaalota gurguddaa hunda dha'u jiranii, lolli haarayatti akka waan eegalameeti. Bifa haarayaan, bifa durirra jabduun eegalame. Kun egaa wanni nuti hawwinu nagaya, yeroo hunda nageenya, laakiin tajri riyaah bimaa laa tashtahi sufunu jedhan. Qilleensi waggaa garii waan markabni hin feene, waan dooniin hin feene fidaa. Kanaafuu qadaruma kana qadaa fi qadaratti amanuu feessa. Qabxiin biraa, har'aan tana guyyaa har'aa gara warra Gazzaatiin garaan isaanii qabbanaawee alhamdulillahi jedhanii oolan warri Gazzaa. Maaliif? Senatoora guddaa namticha gartee Ameerikaa ka paarlamaa keessatti, Congress keessatti sagaleen isaa akkaan dhagayamtu. Yahudii hama maqaan isaa Lindsey Graham jedhaniin har'a kutee jira, gara waan dalagateetti biyya akhiraa deemee jira. Isaa fi Rabbii isaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiiga warra Gazzaa 70,000 Gazzaa san tokko tokkoon isa gaafata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isatu irraa gaafatama. Li'annahu nama warra Gazzaa kana nukleera ammaan dhoyne bakka takkatti kajee inni. Nama akkaan hamaa, aduwwi hamaa, aduwwul islaami wal muslimiina kajaan san jechuudha. Kanaafuu har'a guyyaan warra Gazzaatiif guyyaa akkaan gammachuuti. Warri Gazzaa ni jira, inni gara jahannam deemee jira jechuudha. Guyyuma waa xiqqoo booda insha Allahu ta'ala jaarsi guddaan Fir'aawna biyyaa kunis deemee alhamdulillahi jechuu teenya. Kanaafuu warri sanafiyyoonni, salafiyyoota hin jibnanne, sanafiyyoonni gartee nuti salafa ifiin ji'u, warri Abu Ubaydaan hoggaa du'e mustaraaxun minhu ji'u, har'a mustaraaxun minhu jechuu dandeessu hin danda'an abadan. Le'annuu nama jabaa isaanirraa du'e, saahiba isaanii jabaadha. Kanaafuu nuti immoo alhamdulillah yastariixu minhu alcibaadu walbilaad walhajaru washajaru jenna. Alhamdulillah, nama hamaa du'e, nama jaba, sujuudu shukrii namni islaamaa hundi sujuuduu qaba jechuudha. Kana akka gaariitti beekuu qabna. Umriin isaa ganna 71tti osoo hin dhukkubsatin, osoo waa takka hin tahin, osoo dhukkuba isaan beekamin wap godhee fuudhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaadir. Rabbiin aduwwi islaamaa hundaahu Rabbiin ni oofa biidhnillahi subhaanahu wa ta'ala. Kuni gammachuu guddoodha kana ka jiru. Gara biraatiin ummanni Iraan akkuma jenne markazul qiyaadaa fi Ordon xayyaarota adda addaa, daroonii adda addaa bakka irraa ka'u, bakka darooniin irraa hoogganamu hundinuu barbadaa'ee jira, biyya dabalanii jira. Akkasuma ammaas madiiqu Hurmuz yookaan qarqara bishaan Hurmuz dhibbarraa dhibbatti cufamee jira. Har'a Iraan cuftee jirti. Ka'an dhiira jee cufee haa banu jechuun gubbaarra dhaabbatanii labsanii jiran. Markaboonni gariin katattaafate dabruuf ibidda bahara dabalanii jiranii, san keessaa markaba jaarsa dullachaati ka warra gartee biyya faranjiidha bishaanit dabalamee jira, innis dirree baasanii akka gaarii dabalamanii taa'u jiran. Kuni waan eenyummaa isaanii raggaasisu jechuudha bishaan kanarratti. Bishaan kuni ka Iraan duris ammas fuulduraafis bishaan keenya ta'uu qaba jechuun falmatanii jiran. Dhiirti waan ifii falmattu hamtuu hin qabdu. Kana ammoo bishaan kun hidhamuun nama hedduu hokkee qaba. Rabbi rahmata nu haa godhu jenna obboleeyyan keenya insha Allahu ta'ala. Akkasuma qabxiin biraa vetoon Ruusii fi Chaayinaadha. Raashiyaa fi Chaayinaan gola nagayaa irratti teessoo godhaniiti sagalee itti kennaa jiran nukleera Iraan irratti. Iraan tasuma nukleera hidhachuu hin dandeessu. Tarkaanfiin cimtuun irratti haa fudhamtu jedhanii sagalee harka ol qabanii kennan. Jarri lamaan Faransaayii fi Ingilizii fi Ameerikaa fi warri kun harka ol fuudhan. Jara shanan kana keessaa gaa jarri lama. Warra ammaan tana michoota Iiraanii Raashiyaa fi Chaayinaan dura dhaabbatanii ma'asalaama yaadni isaanii akkasi kufe jechuudha guututti. Durirraa namni Yahudaa bira dhaabbatu ture viitoo Ameerikaati. Har'a viitoon dhufteeti gamanaan deebitee biyya Islaamaa bira dhaabbattee Jumhuriyaa Islaamiyaa Iiraaniyaa bira alhamdulillahi rabbil aalamiin kun waan rabbii keenyatti galateeffannu jechuudha. Kadhaalika ammas wanni qabxiin biraatti jirtu har'aan tana wanni gartee akkaan gadi fageessinee xiinxaluu qabnu biyyi jaarsi dullachi Fir'aawna kuni iyyu jira bakka deemu cufatti na ajjeesuuf deeman ani lubbuu tiyya na barbaadan Iiraan sirraa kafalanna jette Iiraan labsitee dirree baatee laa budda min al-intiqaami minhu jedhan. Guyyaa gaggeessuu awwaalcha gartee pirezidaantii yookaan Ayatollah Ali Khamenei hooggansa guddaa ra'iisu thawra al-Iraaniyyaa irratti lubbuu isaatiin malee hin kafalannuu jedhaniin lubbuu isaa lubbuun lubbuun kafalamti. Eega guyyaa san eegale jaarsi hanga ammaatti iyyuu jira. Hanga ammaa lallabu jira. Na ajjeesuu barbaadan, lubbuu tiyya na barbaadan, ani maaliif na ajjeesuu fedhan iyyuu jira jechuudha. Maaliif jennaan lubbuu namni isaanirra jaalatu hin jiru jiruu tana jaalatan likkii malee silaa haqarra jiraatee akka isaanii akka Iraan kanatti if kennee wanni feete anarra dhuftuu jaa. Laakiin lubbuu wala tajidannahum ahrasa annaasi alaa hayaatiin jee rabbi. Hayaatiin jechuun sun nakiraadha. Ayyi hayaat. Osoo jiruu gadi galummaallee jiraatanii isaan jiraachuma feeti Yahudaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan xiqqeessuuf jiraata. Arra insha Allah jaarsi kun dabruudhaan وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون قاف آخرة إن شاء الله فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون أرخنا دنيا رتو وأهل غزة من هذا الرجل يضحكون جتشو جرنوتي جار خفل جرن سجود الشكر نمو سجود قبا. Hundi keessanuu sujuudaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.